Bihi nama Rasuula qabee jaratti fideef, aw yadulluhum yookaan immoo nama jara qajeelche, alayhi bakka Rasuulli jiru irratti nama jara qajeelche, mi'ata naaqatin gaala 100 qopheessaniif jechuudha. Jaa'izatan badhaasa jechuudha kana qopheessaniif. Waqadi wasaluu dhugaa gahanii jiraniif ilbaahasii barbaada isaa barbaacha isaa keessatti anhu isarraa ilala gaarii gara gaara yookaan immoo warqa Rasuulli keessa dhokatee jiru sanallee deemanii jiran jechuudha. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Darsii keenya waraabbii keenya kanaan darsii soddomii boqonnaa 43ffaa irra geenyee jirra. Innis immoo maa inni jennaan xalabu Qureeshiin barbaaduu Qureeshii dubbanna as keessatti jechuudha. Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii barbaaduu isiidhaa dubbannaa jechuudha as keessatti. Lammaa sabahati Qureeshuun Qureeshii yeruma barii sifattu tilkan laylata jechuudha halkanittii sana halkan Rasuulli mana isaatii bade sana jechuudha. Kan inni mana isaatii ba'e sana walam tajid haala hin argine fi bayti Rasuuli sallallahu alaihi wasallam mana ergamaa Rabbii keessatti illa ibna ammihi wasiila isaa malee Aliyyan Aliyyii malee ishtadda hanaquhum ni jabaate ga ni jabaate cichoomni isaaniidha jechuudha. Fa'arsaluu ni ergani shubbaanahum dargaggoota isaaniidha bissuyuufi seefiidhaan wal asaa seefii fi ulee akkuma jiranutti qabatanii akka jarri ba'an tabahathu haala barbaadanu ani Rasuula sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii akka barbaadanuudhaaf fi kulli jihatin kallattii hundaan jechuudha. Waqad ja'aluu dhugaa godhanii jirani liman ya'atiihim bihi nama Rasuula qabee jaratti fideef, aw yadulluhum yookaan immoo nama jara qajeelche, alayhi bakka Rasuulli jiru irratti nama jara qajeelche, mi'ata naaqatin gaala 100 qopheessaniif jechuudha. Jaa'izatan badhaasa jechuudha kana qopheessaniif. Waqadi wasaluu dhugaa gahanii jiraniif ilbaahasii barbaada isaa barbaacha isaa keessatti anhu isarraa ilala gaarii gara gaara yookaan immoo warqa Rasuulli keessa dhokatee jiru sanallee deemanii jiran jechuudha. Bihaythu bakka law nadhara utuu ilaale ahaduhum tokkoon jaraa fiihi warqa sana keessatti jechuudha. Lara'a Rasuula sallallahu alaihi wasallam silaa ergamaa Rabbii kan argu jechuudha. Saahibahu saahiba isaa Abu Bakr illee dhaqanii achirrallee ga'anii dhaabbatanii wama tokkollee dhabanii Rabbiin ija jaraa qabee irraa deebi'an. Wara'aahum jara arge Abu Bakr Siddiq Abu Bakr jara arge jechuudha yeroo jarri dhufanii gaara sana holqa sana bira ga'an. Fabakaani boo'e Abu Bakriin. Faqaala lahu Rasuulu sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii Abu Bakriidhaan jedhe. Yaa ergamaa Rabbii, qabamne irraa akkaman ta'a? Akkam taana, mee eessan si dhoksa jedhee boo'e Abu Bakriin. Jennaan faqaala ni jedhe ergamaan Rabbii, laa tahzan yaa Abu Bakri yaaddayin, inna Allaaha ma'anaa Rabbi nu waliin jira. Fa'aama Allaahu Rabbiin ni jaamse absaara al-mushrikiina ija mushriktoota Rabbiin achumaan irraa qabe. Waraja'uu ni deebi'anii khaa'ibiina haala hongaa'aniinii hongaawaa haala ta'aniin deebi'anii waa isaan hin agarree jechuudha. As'ilatun gaafiidha maadhaa amilati Qureeshun Qureeshiin maal goote? Sabaaha tilka laylati barii alkanitti Rasuulli mana isaatii ba'e sana hal arsaluu sila erganii jiruu ahadan nama tokko lilbahasi anhu isarraa barbaaduudhaaf. Maadhaa ayyanuu maal qopheessan jaa'izatan lizaalika nama isa argeef badhaasa maalii qopheessan jechuudha. Ilaa ayna wasaluu hamma eessaafaa deeman fil bahasi anhu isarraa barbaaduudhaaf. Mallazii ra'aahum minal gaari eenyutu jara arge yeroo jarri dhufanii holqa sana bira ga'an? Abuu Bakriit arge jechuudha. Alkulaasatu cuunfaadha. Fissabaahi barii sana keessa fissabaahi xalabatuhumaa Qurayshun barii sana keessatti jara barbaadde jechuudha Qurayshiin jara lamaan. Wawasaluu ni ga'anii ilal gaarii gara holqa jarri dhokatanii jiran sana keessa. Walaakinnahum garuu jarri lam yahtaduu hin qajeelle jechuudha jara arguudhaaf. Ilayhimaa gara jara lamaanii. Wara'aahum jara arge Abuu Bakiriin fabakaa ni boo'e. Thumma ja'aluu eganaa ni seenan ni godhanii mi'ata naaqatin gaala 100 godhan jaa'izatan badhaasa liman yadulluhum alayhi nama argee irratti qajeelchuudhaaf. Boqonnaan 44ffaan khuruujun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'uu ergamaa Rabbii dubbanna. Minal gaari holqa sana keessaa jechuudha. Ba'ada booda an inqaxa'a albahasu. Eega dhaabbate yookaan immoo eega citeetii barbaachi. Ani rasuul eega jarri ergamaa Rabbii barbaadanii dhabanii nurkaa ba'eera eega jarri jedhanii murteessanii kharaja ni ba'e. Ma'a saahibihi saahiba isaa Abu Bakrii waliin. Waqadi aqaamaa dhugaatti taa'anii jiru jarri lamaan fil gaarii holqa sana keessa thalaatha layaalin guyyaa 3. Wakaana ni ta'e Abdullaahi Abdallaan ni ta'e jechuudha. Abdallaa kana irratti taqriira gad fuudhee maal jedha? Wakaana ni ta'e yusbihu bimakkata makkatti kan bariisifatu ta'e jechuudha. Abdallaan ilma Abii Bakriidha. Ka'annahu naa'imun bihaa akka nama makkaan buleetti. Fa'idhaa sami'a yeroo dhaga'e min Qureeshin Qureeshii irraa kabaran oduu waa'ee jaraa yeroo dhaga'e min jihati rasuuli waa'ee rasuulaatiin kan wal qabatu wa saahibihii waa'ee rasuulaa abbaa isaatiin kan wal qabatu jaa'a ni dhufa ilayhimaa guyyaa akka nama makkaan buleetti jechuudha barii ka'ee odeeffannoo makka keessa jiru walitti qabee jechuudha Abdallaa ilma Abaa Bakriidha. Halkan immoo jaa'a ni dhufa ilayhimaa gara Abu Bakriitiif gara rasuulaa dhufee halkan wa akbarahumaa jaratti ima bihii waa'ee jaraadhaa wabaataa ni bulanii indahumaa wabaataa ni bula indahumaa jara lamaan bira bulee deema jechuudha. Subiidha osoo hin ga'in osoo lafti hin bari'in immoo gara manaatti deebi'a jechuudha. Abu Bakriin akkasitti odeeffannoo jaraaf fidaa ture. Ya'atii himaa ka jaratti dhufu ta'e egaa Abdallaan kun fil masaa'i galgalaan jechuudha. Wayukbiruhumaa jara lamaanitti ima bi akbaari Qureeshiin odeeffannoo Qureeshiidha. Sadaffaan immoo wakaanati ni taate uktuhu obboleettiin Abdallaa kun Asmaan ni taate. Ta'atii hima kan jara lamaanitti dhuftu taate isiin immoo bitta aami isiinis immoo halkan dhokattee tiyyi yeroo lafti dhi'e galaa fiddee dhufti jechuudha. Kifyatan dhoksaatti kawfan sodaadhaaf jecha min Qureeshin Qureeshoota sodaattee waan jarri guyyaa kana nyaatan nuuf fedhan halkan nyaatan halkan dhokattee achi keessatti fidaafii turtee jechuudha. Qabxiin arfaffaan immoo walammaa jaa'ahumaa addaliilu. Walammaa jaa'ahumaa yeruma Abubakriif Rasuulatti dhufu jechuudha addaliilu namni karaa beeku. Birraa hilateen yaabbii jara lamaaniitiin bakka biraa dhoksee qallabaa ture jechuudha gaala jara lamaaniidha. Fi sabaahil yawmi thaalithi barii halkan jechuudha sadaffaadha. Barii guyyaa sadaffaa san jechuudha. Rakibaani yaabbatani. Gaala isaanii yaabbatanii wasaaraani deeman. Qaasidayni haala fedhanuun jechuudha. Almadiinata madiinaan ga'uu haala fedhanuun. Qabxii shanaffaa irratti walaqadi laahiqa bihim dhugaatti jara kanatti qaqqabe yookaan immoo karaatti jara qaqqabee jira. Fixxariiqi karaa irratti suraaqatu suraaqaan jechuudha. Wa araada ni fedhe gaa suraaqaan an yaqtula rasuula ergamaa Rabbii ajjeesuu fedhe sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii karaatti ajjeesee gaala badhaasa 100 sana fudhachuu.